hay akkam jirtan nageenyu waqee sinifaa baay'ee hunduma keessaniyyuu warri maatii kiyyataan sabskiraayib gochuu maatii kiyyataa laayik godha warri maatii kiyyataa tanis garatooma har'ammayyuu wantuma salphaa wantoo mana keessa jiruun kan hojjetamu ayiskiriim qoraan isiniif fidee dhufe jechuudha baay'ee tokkoon jaalatamu hojjadhaatu mukkoraa turaa. Kuni buskuti shayi jechuudha isa kana aannan kun immoo aannanidhaan akkanatti laaffisaa kanaan hundaayyuu dardara akkasumatti dheeranii hamma mummuraa jechuudha ammoo yoo erganaa kanaan daldalii fixee kireema xiyyaa hambisee kanaan boodas kan gubbaarraan godhu itti godha. Galgala irbaatan booda jechuudha yeroo keessumaa suufee na sirriitti jaalatama jechuudha warra kun sirriitti jaalata galgala yeroo kamiyyuu. Saatii aangoo daa'imman akkasumas immoo kan qabu jechuun wanta qorraa wanta barbaachisu deebisee akkasumas buskuta kiyyaa ammas nan godha. Ammayyuu ergaan kan fuudhee kireema kiyyaa akkasumas gubbaarraa nan godha. Booda kun immooyyuu kakao baawudarii jechuudha. Firiijii keessaa lama tursiisuu qabna. Yookaan immoo sa'aati sadiis tursiisuu dandeenyu jechuudha. Hojjadhaatu mukkura laalanis hin jedhallaa eeggota malee hin beeknaa. Warri maatii kiyyataa intaan immoo maatii kiyyataa sabskiraayib godha. Akkasumas immooyyuu. Warri maatii kiyyataa tanis galatoomaanis ni jedha. Waawu ayiskiriim qorraanis ni jedha galatoomaa.